Nadhiisi garaa koo hawwiin laphee kootii kan garaan koo yaadinaaf guutuu dhabuusaan ati akkasi jettee dhabuu koo saarraa na yaachisiniin kadhatni jilba kee innati yeroo hundaa waaqayyotti boossu siif hin dhaga'amu jettee halkaniif guyyaa nan doorsisinii nadhiisa daraa kee bakka hirrina koo bakka mudaa kootii anatti agarsiiste gemmii yaaddoo irratti ana waxalinii ati maal ta'uuf deemtaa deemtus eessa geessa jettee halkaniif guyyaa anan doorsisinii akkuma tuu jettee kadhannaan jilba koo iyyiif watwaannaan koo caliin calaafamee fuula waaqaa duraa deebiinsaa tutturus akkuma tuu jettee bor akkas naaf ta'a har'a akkasiin dhiyus bor dafee bari'a jedheen nan abdadhe abdii koo gurgurus nadhiisi garaa koo innoo wanta hundaa wanta godheef beekaa innoo wanta hundaa na caalmaa naaf yaada na caalmaa akeekaa har'a akka nawwee akka na keekkadhe naaf ta'uu dhabuunsaa yoo nasaaf karooraa gaafa guyyaa isaatii gaaffii koo hundumaaf deebii naaf deebisanaaf qajeelcha tooraa nadhiisi garaa koo gungummiin keessa kee osoo masii mudduu itti obsii callisee meeqana saasinii nadhiisa daraa kee milkaa'ina xiqqoo ishee irraaf jettee isanni naaf yaade isa borii keessaa waamtee nan baasinii. She knows it.